nagaa kan nu gaanuu godhi ujannee rabbi nuu jedhi. Uummanni Oromoo uummata aadaa, seenaa, falaasamaa fi amantaa mataasaa qabudha. Falaasama sirna gadaa uummatichi uumaa fi uumama isaa ittiin galateeffatu keessaa tokko Irreecha. Barreessaan gumii abbootii gadaa Oromoo abbaan gadaa Goobana Hoolaa Irreechi mallattoo jaalalaa fi tokkummaa bakka milkii fi hoodannaatii jedhan. Abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee biroos Irreechi mallattoo araaraa fi jaalalaa sirnaa fi duudhaa mataa isaa kan qabu ta'uu dubbataniiru. Irreessi jaalataa, irreessi hammataa, irreessi immoo kan araaraa, kan jaalala uumu, kan diinagdee walitti hidhu, kan nageenya walitti hidhu. Keessattuu sabni Oromoo jaalataadha, hammataadha, moggaafataadha kan jennu kana kan walitti hidhu, siyaasa fi diinagdeedhaan kan walitti hidhu, jaalala kan walitti hidhu, nageenya kan walitti hidhu jennee irreessa akkasitti fudhanna jechuudha. Irreechi fi haati siinqee araara, tokkummaadha, jaalala, siyaasa waan tokkoof keessaa hin qabu. Sirni gadaa hammataadha, jaalataadha, araara. Kara malkaa hoo deemu Oromoon hooyaa mareeyoo. Mariin manaa gadi hin baatu yaa ayyolee hoo. Marii abbaa manaa haadha siqqite. Wanni manaa gadi baateef dhimma guddaa jira jechuudha malkaa dhaquudhaaf. Malkaa hoo dhaqan qabeenya maseen itti deessee kan dhabetti argate harka qallayyiin itti duroome hoo deemu maal jechuu yookaan malkaa dhaqan inni hibba guddaadha. Hoo yaa maree hoo. Hooyaa maree hoo jechaa deema. Irreechi baatii fulbaanaa keessa irreeffatamu irreecha galateeffannaa malkaatti ba'uun irreeffatamu ta'uu kan himan abbaan gadaa Goobana Hoolaa. Innis falaasama sirna gadaa Oromoon uumaa fi uumama isaa ittiin galateeffatu ta'uu abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee emmeenni dubbise himaniiru. Ayyaana irreechaa jechuun bacaqii gannaa na baaste booqa birraa na hoofalchite jedheet Oromoon haati siinqee ulfaa baatte siinqee ofii qabatte aannan ofii qabatte damma ofii qabatte. Lagatti galateeffannaadha. Kara lagaa bu'anii Oromoon marri asirratti wal argee waaqa galateeffatee gala jecha. Oromoon amma kan amma irreeffatuutti deemu kun irreessa galataati. Ganna keessa baanee bacaqii gannaa keessa baanee mucuca gannaa baanee gara booqaa birraatitti ba'aa waan jiruuf uumaa fi uumamaa wal qabata. Wanti hunduu lagni hir'atee fi qarruun qoortee fi qarruun itittee fi wanni inni itti hawwisuni wanna bara 2015 dhabe oduu abdiin kutatin immoo bara 2016 keessa argatuuf. Nu kan irreeffannu margaan, kan irreeffannu bishaan malkaadha, nageenya, tokkummaadha, jaalala ibsa, tokkummaa ibsa. Sirni bareedaa fi miidhagaan Oromoon dhalootaa dhalootatti dabarsaa asiin ga'e kun karaa duudhaa fi safuu isaa eeggateen akka kabajamuuf namni hunduu ga'ee sarraa eegamu ba'uu akka qabu abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee kunneen gaafataniiru. Malkaa tana dhabuun Oromoon of dhabuu isaati. Malkaa tana qabatee dhaloota ofii ittiin sirroonfatee jireenya ofii ittiin qajeelfatee waan barbaadu ittiin hojjetatee keessa ba'uun dirqama hunda keenyati. Bakkeen kun bakka galateeffannaati, bakka araaraati, bakka lolaa, bakka siyaasatii miti. Irreechi mallattoo Oromooti. Keenya waan keenya jenne ayyaana keenya kana miidhagfannee haa dabarfannu. Wanti eegamuu malu Oromoonni akkasumas immoo waayillan keenya jaalattoonni keenya kan dhufan uummata Oromoo wajjin faamuuf duudhaaf safuu uummata Oromoo kana kabajuuf irreessa hoggattoo dhufan. Fuula isaanii gara nageenyaa deeffatu irra jira, nagaa laallamuutu irra jira. Alaabaa abbaa gadaatiin ala mirmirsuun hin danda'amu. Ayyaanni Irreechaa waltajjii Oromoon hundi garaagarummaa siyaasaa fi amantaa tokko malee wal gahuun tokkummaa isaa itti calaqqisiifatu ta'uunis himameera.